jala callisu waan dubbachuu hin dandeenye faa isinitti fakkaate jechuudha. Dhuguma rabbiiti bar anamma nan aarsu garuu hin guddistan. Gaafa singilummaatiis anuma arrabstan bultii qabadheetis anuma arrabstan isin galee saniif namni tokko nin jira nam tokko laan nin jiraa fi dhufe malee nin jiraa fi dubbachuu dhufe malee siraaka keessanii deebisaallee isin deebisuu haasawulle gizuma hunda maakii Iran dubartii Rabbi nan jaalama namaaf kanna Rabbi jaalama naa kanne humaa gochuu dandeessu jechuudha. Bakka Rabbi namni bireedee fi dheeratee maal qabaatee ilmi namaa haala amala qabaachuu qaba. Amala shaayii takka nama hojii dhuguu dandeenye qabattee ana qeexa jechuudha. Osoo namni shaayii takka na waliin taa'ee dhugisin je nama bar shaayii takka namni isin waliin taa'ee dhuguu dandeenye barisin jechuudha. Amalli keessan jechuudha. Haala amala namni ilaal jaalala jechuun amala jechuudha isin galee way tsabaay wayni sikiko Allahumma shekuse jalaniya fabo Abana madulmatu kabadiyako Barite mo barine kata bodiyata Isama kotu jenna matu dire angkata Ko karayo gahu luve aikata Allahumma ramsin jecha jawara kebata Olumi fatai chun dendau mo denna sun dendau holayi annama ku dandale olu talu dendau nama takka dale lafa gawu barisin jechun Ibsan injiru jan injiru ala jira post goda hin arka way harifan tabbastu way harifatin yerumtu way harifa saayiban qabattu kana barrakun keessa way kaarif ga atulum way harifa attagabam way kaarif ga atulum ችግራችሁ ይሄ ነው Yokin harifan taatan yokin harifa oli noltan yokin wan harifan beitan sanif ijawab asta way style elle way gomaata goftaatta hullisham jechu ambar worine dubbatu sila nama akka qabaate illete wayya bar yolaltu gofaata fi goftaatta nama dubbata bar duga bar kakalsi milatu fatan wan rifensa tiqabatan se matan qabata cinan Kalsi mila ittaayik ngidi kalsi mila gize matan qabatan namoota akkana warra sireera khobeedhaan footoo khawne dubbata bar warra maammasa waxiin qammasa jee maammasa afaanitti of darbuutu gabbee ana dubbata bar silaa namni hariifni natti dubbate bar rakkoon jiru hariifa walii galta bar kana bar Badawa jaarsaaf jaartiin gizee waliin bultu jee dhaggeeffatu titicha isaanii hadhaanii uffisan nama akkasiisantu nama dubbata bar way bultiin qabattu way hin galtu way hin ooltu jee Oromoon isi way hin ooltan way hin qabattan qabannaa qabachaan nagaa hin beetan dubbatan beeta yoo dubbattaniin bireeddan yoo uffataniin bireeddan yoo deemtan akkas gafat dafdad nama akkana kana nama dubbate jechu takkitti isinra deemeetiin miidiyaa kanarraa tagalaagaleeta dhagi way haasawan beeta wallahi rabbii ki an du'ee anummaan gabaabduu jattantun jechuun kun anummaan tuni nalaala qoy isiniif gabbaasti nalaala anummaan tun jechuudha anummaan tuni an argitanii anuma tanaa isin caalaa jechuudha እሺ anuma tanaatu isin caala isin galee anuma tanaatu wallahi billahi dua keen caale dua du'ee duaan kiyasi caale jechuudha
du'a kiyyaatu reefka kiyyaa isin challenge enkwaan jiraadheeti miti jecha takkaan baxaabatee lafa isin kaa'uu danda'an isini garee waan gane akka ofcoo waan keessa daakan keessa beekne jechuudha namni gaafa isin jalaa callisu waan isin sodaatee isin jalaa callisu waan dubbachuu hin dandeenye fa'aa isinitti fakkaate jechuudha dhuguma rabbiiti bar anamma nan aarsu garuu hin guddistan gaafa singilummaattis anuma arrabstan bultii qabadheetis anuma arrabstan isini galee saniif namni tokko nin jira nam tokko laan nin jiraa fi dhufe malee nin jiraa fi dubbachuu dhufe malee siraaka keessaniif deebisaallee isini deebisuu haasa'ullee gizuma hunda maakii dhiiraan dubartii rabbiin nan jaalalamaa namaaf kanna rabbi jaalalamaa naa kanne humaa gochuu hin dandeessu jechuudha bakka rabbi namni bireedee fi dheerateef maal qabaateef ilmi namaa haala amala qabaachuu qaba amala shaayii takka nama hojii dhuguu hin dandeenye qabattee ana qeexa jechuudha osoo namni shaayii takka na waliin taa'ee dhugisin je nama bar shaayii takka namni isin waliin taa'ee dhuguu hin dandeenye barisin jechuun amalli keessan jechuudha haala amala namni ilaal jaalala jechuun amala jechuudha isin galee way tsabaa የለሽ ወይ መልክ የለሽ ወይ ሞያ የለሽ ጎፍጣጣ ነማ ከናቱ ማኪ ጃይቹ ዱጋ ረቢ ነማ ወጪ ጎዲዮ ጃኔ ሶግደ ኪሎ ለማይትነቀ ጃርሳ ገገባ መናባሱቲ ማኪ ጃ ነማ ሺታ ኦልቀበደ ጄ ጎገራ መተቱ ፈቱቲ ማኪ ይላል ከዚህ ላይ ወጡ ነምኒ ጊዜ ሲንጀና ጨልሱ ዋን ሲን ሶዳቴ ዋን ዱበቹ ሂምቤን እስኒት ፈካቴ ትነፍቲ ፈካት ፍራ ዱበቹ ሲንደኛ ኑቲ ሃሳው ጫራ ኸነት አመነቹ ሲነገሬ ቦክሲ ተካኒ ሲንዘረራኑ ማናግተንቱን ጆቹ ቆይ ነማ ቢልቢል ነማ ስልኪና ቢልቢሌ እና ጋይስ na jechu ani wanti na ajaibechu yokin nama ntinu gamadu kaisanu barbanu yokin nama gamadda yokin tazia iftenchu ifi kesan boy ana fosondin oso maki jettu jechu oso maki jettu tarabbi sitti gain oso shaadaf naqabatu tarabbi sitti gain jechu oso maki jettu madamana sinarine jechu dalaga ngiran fatte oso maki jettuti inshallah maga yagana akai woniti asrati matanfatani demu tesanechu gana asrati maaketan ibsaaleera nambisna madditti barreeffadha dhumatte ani beekaa fi sinjala jalise isin sodaadhee himiti namni gize isin jala jalise waan sodaa namni dubbachuu hin dandeenye fa'aa isinitti fakkaate jechuudha ganama galgala dhiiraan dubartii maakii annama konfidensi qabudha nama jecha namaati miti shugguxii matrayeessin irra qabaatu nama akkana namaa gadi hin jenneedha akkana oso waan barbaadan fiddan ammorma isiniif hin cabsu maakii hamilee cabsine miidiyaa kana balleessina namni jee ofii bade jechuudha na balleessatti ofiin balleessin isin aarsatti ofiin aarteen badin jechuudha anama hin guddistaniif hin dhufe malee waan aaree takkin suuta jedhi kan jettu kottu ba'e qabri abbaa keekee akaakoo kee bira galiiti nauxa kottu nama du'e qofaatu nama ofirraan dhorkine ba'asi kabajani sanka qabdi je oromo safuni sanka qabdi kabajani sanka qabdi namni safu jenne callisna kabajane callisna kabajana man beeni fi muhi safartaaf qunnatti dhumatte oso biya fago jirtan afaan bantan male oso biya tan jiratan afaan bantan jechu takittin keessan jechu namni yoo isin kabajaan beetan isin feenu bakka nuti nu dhiisa yoone oso ganama galgal iyyitan ani wallahi wata kanatti fakkaatu jechu garuu an akka dubartii osoo dhiiratti iflaale jechu akka dhiiratti sila dubartii kanji taate duru lafa huffistan annama lafa naffisu hin dandeessani jechu ganaa ilmoo kudhan fidee miidiyaa irratti isin wajji ganaa iyyitan ganaa 10 lijiji maxalo bichaana ilmoo kudhan fidee dhufa ganaa kudhantu garaana jira waan ta'eef hilaalta yaadaamiik qalladdan waroni sila nam warra sodaa jira cal janna malee ayye jedhanii callisna beetan ibsaan diyaamni koban qaba magzee fi harka kasi maaki assalamu alaykum gaan ibsaayeen jaanama qoymee tireedingii godhaama jaarsi koona dhiisu
maal taate silan dubbatini nan jeemi maalin jaa bakka ካላስካ akka mangistitti maglaca baaseen jan maglacaan የሰጠውት ኡመት ና السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أكيشا بريدو بجربين بلتي بريدو إيجاري أتجبدو لا just وما تكذب شو بربادان ماريو جتة أمتها كانت do not give like ورك كله أمتها كانت يعرفوا سر ديم بريدو هي أتجبدو لا بلتي تجارة بلتي خير ربي سيفها you know these people attention berbada don't give attention to those people. You know what? Asirrallee baatee isaan arrabsu isin bareedduutiya. Bultii ta'e qabadhu. Kanaaf deebii uummata kanaaf asirratti ni kenna yoo jettee miira keessa seentee waan biroo laaqata. Ay dubbachuun bareeda ni beektaa giiftii maali nama kana nama du'ee isaan beete hundinuu bakka miila narra dhiqachuu barbaadan dhiiraa dhalaan si galee silaa dubartiin illee dubbatte rakkoon hin jirtu dubartii takka uff jetteetuma firraachi darbitaa rakkoon hin jiru dubartii fi dubartii wal faamte dhiirrillee yoo taa'ee nama arrabsu ganamaan galgal yaadime waggaa meeqaanumatti jiran jechuun bultii qabadee guyyaa gammachuu kiyyaatti illee anumatti jiran haay nama dhagaama margis takka illee firraa dhorkuu qaba jettee jechuun waan isaan na godhanne anna aarsii osoo hin ta'in dubbachuu dhabuun kiyyaan na aarsisi galee bakka jechuun arraba beekuu dhabuu kiyyaan na aarsa gis takka osoon akka nama kaan firraa dubbachuu beeke wallaahi likkiin godha ifirraa dubbachuun beeku si galee an oromoodhaaf dubbachuu malee ofirraa dubbachuu hin danda'u soo hin guddate guyyaa gammachuu ta'in namni yoo nama saqqalee haay. Inde? Dudisi kamakku. Maakisha deebii namaan jechuudha nama dhaggeeffatutu ka dubbatu caala bareedduutiya. Kanaaf don't give them answer just listen caqasiin usiitu. So ati waan isaan caaltee kanaaf arraaban malee isaan gadi taatee namni maqaa kee kaasu. Kanaaf do not give them answer don't give them shit dhugaa. Feelingii kee na dhagaamaanis miira ati Dagame dubbatu kana we feel how you're feeling but do not give them answer don't give them shit umataka isaan caalte waan argamteef si ka ujjaa ani isaan gusaananitti dubbachuu qabu miti bardugaa dubbachuudhaaf dubbachuun qabu ture naa gala garuu ani baay'ee isin kabaja warra na kabajan warra na jaalattan dhiifamaa naaf godha garuu hin guddate ni beeytan hin guddate dubartii takkarratti namni dilli ko yoo ka'u kumatti yoo jaanii jan lamani usa takkani tuffatta lamani tuffatta sadini tuffatta yo afrafa gawaa yoo isaan firraa dubbatta beete sani bar No yo madistera bareda dis tuffadhu disin Allah. So I'm gonna be right here. Bakka keniteef yoo jette And the good thing about sima it, rabsa malee ni sa I wante got my tuffadhu disin. back attached to it. Something on the back. people need attention you know attention fadhani kanaaf hin kennin attention isaanii. Malif yero ati guyyu wajelti maakisha ni dhufta in dubbatta so they gonna make you crazy more crazy si godhu barbaadan kanaaf ati gizee maraa rabbiin ol si qabee jiraati ta'e ooluma ya wattak kana yaa jedhamti baatee sun dubbattu kanaaf yoo maal jedhati miira keessa seentee as dhuftee dubbatti jirta akkasitti jabaadhu bareedduti rabbiin bultii khayrii siif haa godhu qaaliidha ati dhugaa always